Mubaarak Musammaa akka namaatitti Rabbiin nama godhee waan isa uumeef in kabajaa, in jaalladha. Nama godhee waan Rabbiin uumeef. Garuu immoo kabajaaf jaalala san adeemsaalee garagaraa keessatti xuuxee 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 waan argeef, Mubaarak Musammaa yeroo kanatti ilma namaati miti, sarettuun madaaluwan. Isin warri dibbee tumtan jala deematumaa malee. Tokkoffaa, Rasuulli keenna nagayaaf raahmanni isaarratti haa jiraatu nama sobu akka hin jaalanneef akka itti hin dhiyaanne nuu dhaamanii jiran. Itti aansuudhaan Raayyaa Abbaa Maccaa badaan saahiba bada ka jedhu irratti saahiba hin badin ka jedhu gadhiisanii jiran. Manzuumaa wayii jechuudha. Okay? Mubaarak Musammaa nama arraba kanaan ambar Mubaarak Musammaa jechuun qaama isin hudduu bantan kana nama anaa walii bilbillee Oromoo tana arrabaan itti fayyadamanii qaama inni sagalee kiyya baasuuf deemu egaa inni kanaaf naa bilbile. Giiftarootas kaanis ka arrabs ka jibbitu kana hin arrabsini, amala itti toli, irraa fayyadami, gaafa hajan tee sii guutte biraa deemta nama naan jedhe. Waslaattaa akkanaa kana namatti hin qixxeessu takka jedha. Nama kijibu waan ta'eef. Lammaffaa, namni gosa ufii bakka irraa bahe mallaqaaf jedhee, faayidaf jedhee, saba tokkoon jaalatamuuf jedhee hundee ufii gane yookaan kaade, bor anallee akka kaadu waan beekuuf iddoo hin qabuuf isa caalaa sii duunaa akkasitti jibbu san irra jaaladha. Mubaarakiin caalaa sii duunaa irra jaaladha. Sababni isaa enyaa silxeenan jettee ol baatee dubbatte. Okay? Enyaa silxeenan jettee ol baatee dubbatte. Mubaarak Musammaa bar Oromoo jedhee maqaa kennan bakka meeqa kijibee deemee geemii taphate, osoo achitti mo'atame, osoo achitti irra aaname, maqaa Oromoo guutuun nyaatee bar silxeen dhuftee maqaa ufiitiin Oromoo akkas gochuun salphina osoo beeytanii. Ummata dogongora. Osoo Mubaarak yakka tokko hojjeteera, silxeen kabaja qabdi. Ka arrabsamu Oromoodha. Isin waan sammuun keessan qulfii ta'eef, waan sammuun keessan hidhaa ta'eefin isa deeggartan malee akka namaatitti deeggara namummaa isaatiin. Garuu Oromoo jedhee maqaa Oromootiin ka daldalatu kana hanga inni dhiisutti, badii tokko osoo dalage የኦሮሞ ልጅ እንደዚህ ሰራ jedhanii nurratti waan duulaniif, haga inni maqaa Oromoo jedhu kana ufirraa haaqee እኔ ስልጤ ነኝ፣ ከኦሮሞ ጋር ነው የምኖረው፣ ኦሮሞ ነው የሚያኖረኝ፣ የኦሮሞ ሕዝብ ጋር ተቀላቅዬ እኖራለሁ jedhee haga inni naafxanyatti himutti Mubaarak Musammaa wajjin nagaa illee hin qabu, nagaa illee hin barbaadu. Okay? Warri maqaa Oromoo afaan Oromoo barattanii diina fiddanii maqaa keessan xure maqaa keenan xureessuu deemtan deemaa deeggara maftaachuu nu ayaa gabaanyi mirga keessani. Ka itti aanu, nama namarraa fayyadamaa nama waakkatu Rasuulli keenyallee irraa maganfatan, anillee irraa maganfadha. Namni nama hin galateeffanne Rabbillee hin galateeffatu. Dhageeffadha. Dheengadda liivii gubbaa taa'ee maal jedhe? Wallaahi billaahi jedhe, ani baatii baatiin liqeeffadhe nyaadha jedhe. Oromoodhaaf kabaja dhabe. Okay? Dunyaa Oromoo nyaataa liqii qaba jedhe. Dhiiga Oromoo halkanii guyyaa irratti dhangala'u kana odoo ka silxee ta'e ግን አመሰግናቸዋለሁ ዛሬ ሀብታም ነኝ jedhe. Adda addummaa namaa hubadhaa. Gurbattiin teenya gurraattiin sun Doktor Asliin maal jette beektanii? 1.7 ሚሊዮን ነው ያገኘሁት jette. Oromoo waan kenneef. Dhageeffadha, adda addummaa diina fi firaa. Natu isinitti himaa, warra hin beekne, warra sammuun keessan hin dalayne, warra equality hin qabne, warra isin sammuun keessan zeeroo ta'e isinitti himaa jira. ተደግፎ እኮ ነው 1.7 ሚሊዮን akkas 700,000 jechuu argadhe jedhe. Maaliifi? Dhiiga Oromootu itti jige, qabeenya Oromooti. Mubaarak Musammaa silxeen maal jette beeytanii? Wallaahi billaahi awwaan naa kenname san guutuu fuudhee akkasumatti Oromoo deebise, fuudhee namaa deebise. Lamaan sattoonu ni garunyissi. Asliin guyyaa guyyaa leenca kennaan jiru. Argitanii, addaa addummaa diinaa fi Oromoo ilaala. Kennaatuyyuu hangana argadhee hammana naa kennan jedhe. Inni garuu waan argadhe guutuu kennee fixedhe. Adda addummaa. Kana baradhaa. Isin barsiifna. Warra sammuun xaxaa, warra hidhaa jirtan. Okay? Itti aansuudhaan nama Qur'aana Rabbii qabatee, Qur'aana akkanatti harkatti qabatee jechuudha. "Wallaahi billaahi jaartin tiyyan deettu" jedhe. Nama Qur'aana Rabbii qabateetiniin "Asliin akkana godhe, niitii tiyya garatti dhiisee ajjeesa" jedhe. Nama Qur'aana Rabbiitiin kakate, inni kun balleessaa fedhe osoo dalage jechuudha. Wallaahi billaahi Qur'aana Rabbii qabadhee hin kakadhu ani. Alaa ragni. Hin godhu tasuma. Kabajaa bara. Kabaja Muslima addunyaa tanaatii bara. Qur'aanan bullaa bara. Kennaa Rabbiin nu kenne keessaa guddaan, jabaan, tokkoffaan Qur'aana. Okay? Salaannummaan salaannu kunu isarratti nu bu'e. Nama Qur'aana Rabbiitiin miidiyaa nama kuma meeqa fuuldura taa'ee kakatu እንደዚህ አይነት ወራዳ ወስላታ ሰው አልደግፍም እስከሚሞት ድረስ ለማን ነው። Okay, isin galtoonni, gantoonni bakka birootirraa buna guuruuf kutaa teenya, kutaa Oromiyaa Jimmaan keessa seentanii afaan barattan. Okay, hanga feetan yoo dhibbeetumtan አልሰማችሁም። Waan jibbuu isinitti himaa. Ka itti aanu, nama fakkeessee jiraatu hin jaaladhu fakkeessitu. Ani bara osoo fakkeessee jiraadhe hundi keessan na jaalattanii, hundi keessan na kabajjanii. Okay? Osoo hunda keessaniin akka isin dhuftaniin akkanatti support godhee isin qabadhe, hundi keessan lubbuu naaf kennitan. I know. Fakkeessa jiraachuu hin jaaladhu ani. Okay? Fakkeessa jiraachuu hin jaaladhu. Nama isin na jaalattan, lubbuu naa qabdan kana dhugaa jirtu isinitti himee isin na jibbitanii, Rabbiin immoo dhugaan isinitti hime saniif akka inni na jaallattu barbaada malee. Okay? Mubaarak gaafa nama isa fayyadu bira ga'e akka lubbuutitti jaalata. Faayidaa ofii irraa geeffannaan inni allaqa. Gifteroota meeqan argaa baran wayita isaan game guestii taphatan, odoo isaan halkanii guyyaa akka roobaa kanatti leencetti gadhiisan, akka roobaa kanatti leencetti gadhiisan, dhufee libbii faa kenneefii biraa deema. Sababa maaliitiif? Sababa mana san keessa namni 3000, 4000 hin jirreef. Bakka namni 3000, 4000 jiru yoo arge, "Mubaarak Musammaa leenca namaa kennaa" jedhaniif hin roobsa. Na argaa arjaa akka jedhaniif. Adelam እኮ ijoolleen giftii isaa kennitu sun bar namni sadii hoji jiraate leenca lama sadii yoo kenneef min ችግር አለ? Duraanuu dabaree kennanii fi san caalaa kennitiif ijoolleen. Meeqa beeka, ijoollee an beeku jira. Okay? Kanaafin nama waslaattaa kijibaa akkanaa kana deeggaruun abadan gara laafuu biratti hin jiru. Hangi inni sirraa'utti. በእርግጠኝነት ረግጬ የምነግራችሁ፣ እችን ቪዲዮ ብትቀርጹልኝ በጣም ነው ደስ የሚለኝ። ሙባረክ ሙሰማ ስለ እሱ አንድ ነገር መናገር እፈልጋለሁ። ይሄ record ደግሞ nafxanyoota biraan naa ga'a. Dhugaa Rabbi naa waraaba. Post naa godha. Yoo an tokko jedhe waraaba, haga sanii waraabina. Nafxanyoota biraan post godha naa gaya. Ani maqaa Oromoo qulqulleessuu barbaada. Osoo an jiru, osoo afaan isallee badaa ta'e, osoo haalli isallee badaa ta'e, okay? Osoo wanni fedheeyyuu badaa ta'e, garaan isaa kun waan hin beeku. በጣም qulqulluudha. Abbaa Giddii jechuun dhugaa Rabbi yoo dubbanne nama ganda ofii caalaa sabboonummaa jabeessuudha. Silaa dirqama namni ganda ofii jabeessuu qaba. Dursee ganda ofii jabeessuu qaba. Abbaan Giddii sabboonummaa jabeessa. Dhugaa isinitti jechuudha. Waa'ee qabsoo irratti baay'ee gatii guddaa kafalaa ture. Garuu dheengadda Giddiin shuguxii mormarratti qabanii odoo biyyi hin misoomin biyyi misoomte jedhaniini. Abbaan Giddii kana qofaa miti. Shamarran teenya baay'ee lubbuun isaanii akka jiraatanii biyya Arabaa kanatti akka dalagatan nu godhe. Ifaa miti. Abbaan Giddii osoo hoteela fedherra deemee bashannanuu fi akka fedhe ta'uu danda'u, Faaximetti dhufte qofa yeroo tokko tokko wajjin fataa zanaa jedhaa akka daa'ima suuqii ofii keessa dhaabatee suuqii gurgurata. Abbaan Giddii qarqaarsa Oromoo keessattis, walumaa galatti Abbaan Giddii waan isaa dubbachuu waan baay'atuufin qaamuma isaa guutuu yoo fakkaatu, abbaa magaal, abbaa bulloo, abbaa eenyu, abbaa eenyu jettan san, maqaa warri Jimma kabajaa walii waamu san ofirraa waan qabuuf inni Abbaa Jifaar xiqqishaadha na biratti. በቃ በትንሹ ማለት ነው። እወደዋለሁ። Abbaa Jifaar xiqqishaadha inni. Okay? Maali? Akkanumatti yoo laaltan, fuula isaa yoo laaltan, sagalee isaa yoo laaltan, lafee babal'ina isaa kana yoo laaltan, okay? Ha? Waan hunda isaa yoo laaltanii, maal akkanumatti laaltanii hin beeytanii? Dhugaa Rabbi walitti himummaa rakkoo qaba. Anna dhiisa haa jiraatu. Nama qaaliidha, nama gaariidha. Okay? So, I don't know maal jedhee akkasinitti himu. Ani gara kiyyaa kanumaan ibsa. 30,000 guunnee, followlee hanga ammaatitti nama 15. Seeniyyee, thank you, nama 15 hin caalu. Thank you, qaaliiti galatoomi. Okay. Naasir Anolee. Naasir Anolee na biratti dictionaryidha. Okay. An nama tokko gaafuma inni waa balleessu arrabsa malee dhugaa namaan dabsu. Naasir Anolee jechuun na biratti dictionaryidha. Dictionary jechuun nama sammuu qabuuf ka sammuu dabalu, nama sammuu hin qabneef ka sammuu qaruudha. Okay? Naasir Anolee osoo waan fedhe inni balleesse, wanni ani isa hin jibbineef, wanni ani isa hin darbineef, okay? Naasir Anolee wanna hundaa dura wanni ani yoo danda'ame haga lubbuu tiyyaa isaa kennuuf yoo jiraate waan tokko qofa isinitti hima. Dubartii jechuun miskiina. Okay? Dubartii jechuun gara laafetti. Dubartii jechuun rakkoo isitti dhufu hunda aa'attee keessa darbuun ni ulfaata. Okay? Dogongorri uumamuun ni danda'ama. Dogongora uumame san danda'ee maana inni itti seene, ijoolleen baay'een mana isaa diiguuf viidiyooleen isin gadhiistan, arrabsoon isin isa arrabsitan, haamileen isa akka inni itti hin baane ittiin cabsitan cabsuu waan dadhabdaniif kutatee, jabaatee, ija ofii dunuunfatee, gurra ofii hidhatee, ofirra gad dhaabbatee, amala gaariin, haala gaariin, homa fedhe mana keessa yoo jiraateyyuu haadha mana isaa hanga guyyaa har'aatitti qabatee jiraachuun isaa, this is professor. Kuni ana biratti professor. Ana biratti kennaa adda qaba. Dhugaa isinitti mana dhaggeeffadhaan. Okay? Ana biratti nama addaati. Ani nama dubartii haadha mana ofii jabeessee qabate na biratti qaaliidha. Yeroo teenne shamarran ammaa babbareenni kun ka itti heerumti fi ka dhiistu addaan wallaaltee dhamaatee TikTok irraa har'a kanatti heerumti. In dabarsiti. Bor kanatti heerumti. In dabarsiti. Iftaan kana ol harkifti. Kana osoo akkanatti dhiira filattu umriin isii dhumu deemu kana keessatti mucayyoo tana osoo inni gadi darbe har'a tokkichi keessan as garagaltanii ilaaltan. So sababa hawwii ija keessan dhoqqee itti laaqee, gurra keessan bismaarii isinitti tumee, arraba keessan mullaacni isin keessaa ciree danda'ee baadhatee har'aan ga'eef hangafa kooti. Akka obboleessa koo hangafaatitti ilaala, iddoo guddaa isaa qaba, hin kabaja, hin jaaladha. Ammas daranis jireenya gaarii haa jiraatu. Okay, bakka guddaa qabaaf. Okay, 30,000 hin guunne. Waa'ee Mubaarak hin dubbadhu. Kabroo barreessa. Commentiin baay'een dhufaa ture ani jechuun namoonni wal jala taranii jira waan ta'eef. Jaartii lama na haa godhatu. Seenaa deemiti haadha mana isaa dubbisi, amala waliigalaa, sana booda fuudhi. Reedii. Okay. Reedii kaleessallee dubbadheen jira. Reediin nama amala qabeessa. Nama bilchaataa. Okay. Nama taa'ee waa madaalu. Nama yoo dubbatu ilaalcha gaarii qabu. Nama jechootatti akka gaariitti fayyadamu. Akkasumallee he have good discipline. Naamusa jabaa qaba. Mee Reedii akka kiyyaa fi akka ijoollee birootitti harcee dibatee, bashurree fakkaatee, harree fakkaatee, qilee fakkaatee, qabrii fakkaatee TikTokii kanatti suuraa isaa argatanii beeytanii? Yellam. Okay? Reedii guyyaa tokko kutaa namaa arrabsu argitanii beeytanii? Qimam no lanee. Koroorima. Basso bila. All of thing lanee qimam no. Akka ijoollee Arsiititti miti. Akkuma ijoollee Oromootittu I proud of Reedi. Okay, ittiin boona, in kabaja, hin jaalladha. Maali, kalee nummi firaa walitti bu'e akkas irratti tirtiree fi waan jibbisanitti fakkaate wusxee no, libbee no. Okay, kabaja guddaa qabaafi. So miila kanas inni dogongora hin qabu. Dawaa nyaachifamee sammuun isaa hatameeti malee Reediin ዝም ብሎ ሰው አይደለም። Okay? Kanaaf iddoo guddaa isaa qabaa, kabaja guddaa isaa qabaa, garuu keessi koo nama daadhaa. Rabbiin akkuma godhu godhee እንደምንም አርግቶ ማለት ነው። Abjuun fide walitti araarse, seerriyaa difaasiin walitti araarsanii አያገባኝም። Jaarsaaf jaartii duraanii tayanii Rabbii walitti haa araarsu. እና yoomillee hin boonan. Okay, 30,000 guuttanii jirtanii, follow n garuu 100,000 sin gaafadhee 100 naan guunne. 100 naan guunne. Maaliifi osoo viidiyoo cirtanii cirtanii akka beeytan sani hudduuf lubbuu walitti laxaftanii warri kaameeraa banatanii teettan kuni waan akkanaa gochuuf ayinaw ani kanarra illee dantaan qabu. Ani waa'ee Mubaarak Musammaa osoo hin dubbanne waa'ee kiisin yaa himu. Jaalattan, jibbitan, fudhattan, dhiistan dantaa keessani. Wallaahi billaahi, ani Rabbii kiyya tokkicha qabadhee socho'aa jira malee hattan obboleessa kiyya tokkicha qabu ka akkaawuntiin kiyyaaf isaa walirratti jiru sana wallaahi abdadheen socho'uwan. ምክንያቱም ሰው ልጅ ይቀየራል። ሰው ልጅ ወደ ሀብት ይዞራል። Namni argaa qabeenya waan adda addaa wajji deema. Sababa kanaafiniin obboleessi kiyya tokkicha ka yoo inni du'e niitii kiyyas qabeenya kiyyas guutu ani duunan ka inni fudhatu, yoo inni du'e immoo kan fudhadhu ka nama biroo anaaf isa gidduu hin jirre, ka silaa Rabbii fi haadhatiitti aansee fitti aansu isaa abdadhee hin socho'u isin dhiisatii. Okay? Isaa yoo abdadhee hin socho'an. Wallahi jaalatan jibbitan aniif biroon kii akkaawuntii takkittii qabna. Inni ka'ee nuti ani ka'ee nuti jedheeti itti amanee godhu. So dhageeffadha. Ani akka Oromootitti Oromoodha, na kabajanna jaalattanii kana jibbitanii isin jirtanii gin Rabbii tokkicha abdadhuuf sodaa takka malee isin dubbadha. Dhimma Mubaarak Musammaa kan kennan badu. አንድ ሙባረክ ሙሰማ እንደ አንድ ሰው በጣም ወደዋለሁ፣ በጣም አከብራለሁ። ሰው ስለሆነ ብቻ፣ የፈጠረው አንድ አላህ ስለሆነ ብቻ። ሁለተኛ ደግሞ ሙስሊም ስለሆነ ሙስሊም እዚህ ዓለም ላይ ይዋደዳል፣ በደንብ ነው የሚከባበሩትና አከብረዋለሁ። ግን ሁልጊዜ የሚጠይቁን ጥያቄ ማለት ነው ሙባረክን ለምን ትጠላለህ? አንደኛ ሙባረክ ስልጤ ሆኖ በኦሮሞ ስም ስለሚነግደው እንደዚህ አይነት ነጋዴ አንፈልግም። የናፍጠኛ ልጆች፣ የተለያየ የጉራጌ፣ የትግሬ፣ የተለያዩ ልጆች ከእሱ ጋር game የሚጫወቱ ከአሁን ጊዜ ጀምሮ ሙባረክ ስልጤ መሆኑን አውቃችሁ በስልጤ ስም እንጂ ካሸነፋችሁና ከተሸነፋችሁም በኦሮሞ ስም እኛን እንዳሰቡት 100% ረግጬ የምነግራቸው ይሄን ነው። እሱ ለጥቅም ብሎ ከስልጤ ክልል ወደ ጅማ አባ ጅፋር ወይንም ደግሞ ወደ ጅማ ክልል መጥቶ ቤተሰቡም አባቱም እዛ ስላደገ ኦሮሞ ነኝ ብሎ ራሱን ይጠራል። ግን 100%